ልቤ ተስፋ ቆርጦ እንደማላገኝ ያውቃል ልቤ፣ ለእኔ እንደማትሆነኝ ተረድቶታል ቀልቤ። ሆነን ጽንፍ ለጽንፍ በአካል ተራርቆ ዛሬም ያፈቅርሃል ልቤ። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እንዴት ቆያችሁ? አለን መተናል። እንግዲህ ጨረቆችን እንደዚህ ሆኖ ይመጣሉ ብለን ስንጠብቅ ዛሬ ነገ እንል የኛ ቀን የቆጠር እነሱ ደግሞ መለያየት የመርዶ የነገሩ ነው። መለያየት ከዛሬ በኋላ እንደዚህ ከጠገቤ እንዳይደርስ አንቺም እስከ ስትወልድ ኧረ እባካችሁ ተው። እኔ እውነቴ ነው የምልህ ብሩኬ፣ አዎ ንዴት ነው እንጂ ሀይሜን ትወዳለህ። ሀይሜም እንደዚህ አንተን ትወዳለች። ግን ህል ውስጥ ሆነ ነው እንደዚህ የምታደርግ። ሀይሚዬ ባከንሽ ደግሞ ጎን ሁንና ተረደት። እንደዚህ ዋጋ የከፈላችሁት በቀላል አይ በቀላል አይደለም። 2 አመት ብዙ የጋፈጣችሁ፣ ብዙ ብዙ መከራ ያያችሁ ነው። አሁንስ አንድ ላይ ሆናችሁ መጋፈጥ አለባችሁ። አሁን ብሩኬ ምንድን ነው እናቱ የሰደበች ነው፣ እናቱ የዘገዘቁ ነው፣ እሱ እንደዚህ ነው፣ እሱ ስንት ሴቶች ጋር እንደዚህ ይሆናል፣ እንደዚህ ይሆናል ሲሉ ሰምቶ ዛሬም ትናንትናም እንዳያችሁ ነው ምን እንዳለ፣ ብዙ ሴቶች ጋር እንደዚህ እንደዚህ ይሆናሉ፣ እኔ ራሴን አውቃለሁ ያለ ነው። ግን ምን እናደርግ፣ የኛ ተሳዳቦች ልምዳችሁ ነው። እነሱ ሰው ካሳደቡ፣ ሰው ካልቆሸሹ አይሆናችሁም። ምን ላደርግ የኛ ደግሞ አንተ ብሩኬ እነሱን መከታተል ሳይሆን በፊቱም አሁኑም ሀይሜ ጋር አንድ የሆኑና እንደ በፊቱ ተጋፈጡ። እንደዚህ ሆናችሁ ትመጣላችሁ ብዬን እንጠብቃለን። ጨረቃ family ዎች እንደዚህ እናንተን ፎቶ አቀባብሮ አቀባብሮ በውስጥ share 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 ያደረጉ ነው። መቼም አልቀመጡም እነሱ። እናንተ ደግሞ መለያየት ያወራችሁ ነው። እነሱ ደግሞ እንደዚህ እንደዚህ ያደርጉና share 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 ያደርጋሉ። እንግዲህ ምን ይደረጋል? ሰከን ማለት አለባችሁ። ንዴታችሁ obsa barbaachisa wanti hundinuu. Amma uummanni tokko as taatani akkuma amma footoo kana argitanii footoo qababbaranii walii gad irreechisan kana akkasitti dhuftu jedhamee isin eegama malee addaan baaneerraa kana booda atis na biran gahin, anis si biran ga'u, jireenya kee jiraadhu har'aan qabiiti, atillee amma deessutti taa'i gadi. Burukee akkas miti. Ara ብዙ ሰዎች እየለቀሱ ነው። እውነት namoonni baay'een boo'ichi har'a ga boo'ichi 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 naanilla boo'icha ta'eera. Tuktukiin boo'icha, yuutuubiin boo'icha, ardiin lafa citeera jechuudha boo'ichaatiin. Haayimeen dhugaatii yoo burukeetti jettee burukee intinii goote burukeetiin harka keessa gashachuu inuma dandeesse. Ammas isheen darbine carraa qabdi, dhugaa rabbii ammallee carraa qabdi jechuudha isheen darbine. Burkeen immoo arrabarraa haati gadi galgaltii, jecha isaan jedhan haamilee nama cabsaa, hin ittiin jedhanii arrabsan haamilee nama cabsaa, hin argaa, hin dhaggeeffataa. Kana keessa immoo dhiiradhaan dhiiradha, dhugaa rabbii gizee gattaa'ee amma arraba keessa dhaggeeffatu kana haati isaa takkaa too nafiin, obbolaan isaa, maatiin isaa too manatti nafiin gadi galgalanii akka kadhattuu gootanii caammaatti feetanii waan baay'eetti gootanii taa'ee itti ilaala, nama dhukkuba. Nama dhukkuba, nama dhukkubuun isa hin biti. Sinaan isin barbaaddanii akka isaan addaan ba'anii ganamaa galgala warri tawaabdanii እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ baga gammaddan. Warri saayitii muluu 24 teessanii maqaa namaatiin malee gadi hin teenye bu'aan keessan kana jechuudha. Akka isaan addaan ba'an. Inni amma har'allee kan inni kaleessallee inni himate viidiyoo kaleessa irratti wayima kanaatii jechuudha. Kanaafuu dubartii barbaade wajjiniin jiraate, dubartii wajjiniin deeme, dubartii dhiise, waan siin gashuu hin qabu. Wajjiniin jirtu miti, ija keessan hin argine, akkas ijaa yoo argitan miti an amantan waan tokko. Kanaafuu ተሳዳቦች ተረጋጉ ትንሽ። እውነቴ ነው የምላችሁ። እናንተ ውጤት ይሄ ነው በቃ። እናንተ የምትፈልጉት እነሱን መለያየት ነው አይደለም? ጠዋትና ማታ ቁጭ ብላችሁ አንዴ እናቱን ታሳደባላችሁ፣ ወንድሞቹን፣ እሱን ዘቅዘቃችሁ። እሱ ደግሞ ይሰማታል፣ ወንድ ልጅ ነው። እነሱ አንድ ማድረግ ስትችሉ መለያየት ነው እናንተ ሁልጊዜ በቃ እነሱ መለያየት ነው የምትወዱት። እንኳን በቃ እንግዲህ እንኳን ደስ አላችሁ። እነሱ ትናንትና ቪዲዮ ግን ተለያይተናል እያሉ ነው። ግን ዛሬ ማታም እንጃ ምን ይዞ ይመጣሉ፣ ወይ ይታረቃሉ ወይስ እንዴት? እኔ ምን ያውቃለሁ። Kanaafiyyuu waa namaan jechuu, nama arrabsuu, nama xiqqeessuu amma fiddanitti otoo obsitanii ilaaltanii, haadhallee gadi hin galgashiina, haadharraa alattanii. Namni haadha qabu haadha namaatti hin taphatu. Haadharraa alattan haadha namaatti hin taphatina. Haadharraa alattanii haadha namaatti hin taphatina. Dhugaa Rabbi nama gaddisiistu. Baay'ee tokko ulfaata gaa. Addaan baanee jirra jedhanii jiru gaa viidiyoo kaleessaa irratti. Akkuma argitan egaa natti dhaga'amee jira jedhee jira. Burukeenis maaliif arraba ganamnis galgallis maatii isaa xiqqeessama, waan baay'ee tokko, waan baay'ee jira mitiira, itti dhaga'ama. Ilmoo dhiiraati miti, itti dhaga'ama. Uummanni kan ka'eeruufi isaaniin bakka addaan baasuuf, isaan akka isaan tokko hin taane, akka isaan tokko ta'anii hin jiraan yeroo hunda irratti hojjetu jechuudha ganama galgala. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuufi. Isaan har'a addaan baane jedhanillee addaan hin baani, yoomuyyuu addaan hin baani, garuu nama gaddisiisa. Yoomuu addaan hin baane isaan, yoomu dhugaa dubbachuuf yoomu. I'm having a baby. Kanaafuu otoo of arrabtanii, otoo ofuma keessan of taazabdan bareedaadha. Haadha namaarraa baay'ee tokko nama gaddisiistu wallaahi. ሆኖ ሳልጨብጠው ተበተነ በሕይወት መኖሬ የምወደውን ሰው ሳጣው የራሴን ስቀር ብቻዬን እህህን እያልኩኝ ቆሜያለሁ እኔ፣ ቆሜያለሁ እኔ ሸክም አቅም አይዛችሁ አትለያዩም፣ መቼም አትለያዩም። የእኛ ተስፋ አንቆረጥም መቼም። Egaa akka kana akkasin akkasitti dhuftan abdii qabna, yoomuu abdii hin kunnu. Kanaafiyyuu warri boossanillee taragaagga'a, warri wal arrabsitanillee taragaaggaadha, warri haadha namaa arrabsitanillee hojii keessan nyaadhaa. Hundumattuu hojii keessan hin argattu, hanuma facaafattan haammattoota ta'eefi yeroo hundaa afaan nu dhukkubee isinitti hiinee Rabbiin jeezaa isinii haa kaffalu bicha. Haadha namaa irratti Rabbiin jeezaa isinii haa kaffalu. Gizee haadha namaa qoshostanii, gizee haadha namaa xinneessitanii, Rabbiin isinii kenna. Hojii keessan hin abdan akka feetes, dhugaa Rabbii hojii keessaniin ma argattu jechuudha. Kanaafuu hin gammadiinaan immoo isaan addaan baaneerra jedhanii fi addaan ba'u miti, hin gammadiina. Warri akka isaan addaan hin baane ciccimootu isaan bira jira wanta ta'eef isaan walitti fidu. Amma akka fe'etes fajja'ees fajja'uu baates inuma xiqqaatti inuma sitti malee hinuma araaramu isaan jechuudha, deebanii hinuma araaramu akka fe'etes. Kanaafiyyuu egaa Burukeen waan isinitti dhufee fi isinitti agarsiisa nuun jedheera, boor nutti agarsiisa natti fakkaata. Egaa viidiyoo buguutiitiin eeganna har'a galgalattii jechuudha. Isinittiin agarsiisa wanta nuun jedheef waan nutti agarsiisu. Walumaan ilaalla, waan qopheesseeru hin qaba jedhee jira. Mee inni ilaalla inshaallah. Araaramanii dhufu moo akkuma tichiitiin itti qaxxalitti dhufu moo akka itti dhufan egaa isaanumatu beeka. Kanaafiyyuu abdiin kun warri arraba malee gadi hin teenye immoo itti muddaa, itti muddaa, itti muddaa. Yoomuu aara na galfattanii, ofiis aara na galfattanii, namni sin aara na galfatu jechuudha. Guyyaatti immoo fudhattanii argattanii hojii keessan hin jira jechuudha. Har'aaf yoo isni somaa miti, itti dhaga'ama. Gizee haati isaa arrabsamtu, gizee haati isaa qoshashamtu itti dhaga'ama. Isheenis gizee maatiin ishee akkasitti arrabsamu itti dhaga'ama. Abaluu daggaafii, abaluu daggaafii jettaniitu wal fixxufii keessan jechuudha. Namni jidduutti rakkate, miskiinni jidduutti rakkate. Rabbi hojii keessan sinii haa kennu, hojii keessanii hin abdanii. Anuma facaafattan hammattu waan hundaayyuu inshaallah. Guyyaa tokko dhugaa Rabbi nama gaddisiistu baay'ee baay'ee tokko. Waan akkasiitti isiniin jedha uummata. Viidiyoo koo warri isin bira ga'ee like naa godhaa, share naa godhaa, na jajjabeessaa. Akkuma amma na jajjabeessitanitti na jajjabeessaa isiniin jedha uummata qashtii, uummata qaalii. Waan akkasiitii isiniin jenna. Egaa abdiin waan hundattuyyuu Rabbi bira, nuti yoomuu abdii hin kunnu inshaallah. Harka Rabbii jirti wanti hundinuu, wanta ta'e abdii kunniin nu abdii qabna Rabbi biraati inshaallah. Warri addaan bahumsa isaanii kutattanii kaatanii, nuti immoo guyyaa tokko eenna tokko ta'uu isaanii.